Bismillah, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tole egaa mee lakkoofsota ida'uu, negatiivota walitti ida'uu, walirraa hir'isuu, waliin baay'isuu, waliif hiruu akkam akka inni ta'u daqiiqaa muraasa keessatti mee haa ilaallu, waliin haa ilaallu. Negatiiva ida'uu negatiiva yeroo hundaa'u negatiiva ta'a. Isheen negatiiva ida'uu ida'uu poozitiiva, negatiiva ida'uu poozitiiva wal qixani ta'a. Yoo negatiivni guddaa ta'e negatiiva ta'a. Negatiivni guddaa yoo ta'e negatiiva ta'a. Akkasuma negatiiva ida'uu poozitiiva yoo poozitiivni guddaa ta'e poozitiiva ta'a. Inni biraa negatiiva asiin poozitiiva ida'uu negatiiva yoo jennes, yoo asii kun guddaa ta'e deebiin keenya poozitiiva ta'a. Akkasuma poozitiiva ida'uu negatiiva yoo negatiivni guddaa ta'e deebiin keenya negatiiva ta'a jechuudha. Kana fakkaata.